Wasallam. Idaa rameytum jechuun yoggaa darbattan jechuun jamratul aqabaadha yoggaa darbattan jee. Wahalaqtum. Wahalaqtum jechuun ru'uusakum mataa keessa yoggaa firraa haaddan jee. Faqad halla lakum. Faqad halla lakum jechuun dhugaa isiniif halaal godhame jee. Axxiibu. Axxiibu jechuun dhugaadha waan urgaawaa godhachuun duuba gaa isiniif halaal godhame immoo. Ihraamaanillee wanni urgaawaa gartee ihraama seenuudhaan haraam ta'eemi. Amma duuba gaa ammallee jamratul aqabaadhaan darbattanii mataa haaddachuudhaan haa qaluullee baattanii. Faqad halla lakum jechuun isiniif halaal godhame axxiibu jechuun wanni urgaawaa dibachuufi. Wakullu shay'in. Wakullu shay'in. Wannummaan hundinuu isiniif halaal godhame illa nisaa'a jechuun dhalaa yoo taate malee jee. Rawaahu Illa nisaa'a Ahmadu. jechuun ammallee gartee duba gaa dhalaa yoo taate malee. Yakkaannaan dhugaadha gartee duba gaa dhalaa yoo taate malee jechuudha rawaahu Ahmadu. Rawaahu Ahmadii Ahmadu. odeessa Abuu Daawudii odeessa ofii Ofii isnaadii isnaadii da'afun. Sanada hadiisa keessatti gartee laafinaa jira jee da'iifummaadhaa jira. Sababaan da'afiidhaa gartee duba gaa maali jennaan sababaan da'afiidhaa gartee duba gaa ammallee fi sanadii muxxaribun jechuudha gartee duba gaa ammallee kanaami muxxaribun fi matnii jechuudha da'afun fi sanadii jechuudha muxxaribun fi matnii fa inna madaarahu alaa gartee duba gaa ammallee Hajjaaj ibnu Arxaatii keessa jira woo mudallisun Hajjaaj ibnu Arxaas mudallisii duuba gaa akka jennaan dhugaadha santu keessa jira tanaaf da'iifa ta'e jechuudha. Hajjaaj ibnu Arxaati keessa jira saniif hadiisni da'afe jechuudha akkana jennaan dhugaan. Akkana jennaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa akkas jettanii. Da'iifun jechuudha duuba gaa ammallee hadiisni da'iifa qaala sheekul albaaniyyu fil irwaa'i keessatti kaya. Haya da'iifun jechuun hadiisni kun da'iifa jechuudha gartee duuba gaa maaliin? Biziyaadati jechuudha kennaan dhugaadha ammallee biziyaadati wahalaqtum. Idaa rameytum jechuudha wahalaqtum jechuun san ziyaadaa sanii wajjiin da'iifa jechuudha. Qariini gartee duuba gaa ammallee ziyaadaa san qabu. Ziyaadaa sanii wajjiin da'iifa jechuudha jabboleessoo kanannaan. Walil hadiisa hadiisa kaaniif ammoo shaahidun jechuun ragaadhaa jira. Hadiisa wahalaqtum jechuun san malee baan. Ragaadhaaf jira min hadiis ibnu Abbaasin bilafzi idaa rameytumul jamrata jechuun jamraadha yoggaa gartee darbattan faqad halla lakum jechuudha ammallee faqad halla lakum jechuudha gartee duuba faqad halla lakum xiibu xiibni isiniif halaal godhame bimujarradi ramyi jamratil aqabatidha matuma jamratul aqabaadhaa darbachuutiini malee halqiin biran jirtu jechuudha. Amma gartee duuba gaa maal jechuudhaa deema hajjiidhaaf tahallula lamaa jira jechuu saniif deema. Lil hajji tahallulaan hajjiidhaaf hiikkannaa lamaa jira. Tahallulun suqraa wa tahallulun kubraa. Tahallulan hiikkannaa xiqqoo fi guddaa jedhaniiti gartee duuba gaa jirti jechuudha. Akkanaami tahallulan gartee duuba gaa tahallulun awwaliin tahallula suqraa jedhan. Kani gartee duuba gaa ammallee idaa kanaami hogguunii fi boolla darbattan faqad halla lakum kulli shay'in jechuun waan hundinuu isiniif halaal godhame illa nisaa'a dhalaa bira dhaquu yoo taate malee. Huccuun gartee duuba gaa ammallee tee deeffattee uffachuun huccuu tee gartee duuba gaa ammallee duraan ofirraa ihraamaa jechee hafte kalaas gartee duuba gaa ammallee deebifteetu uffatta. Haaya mataa ciruun mataa cirachuufuu deemtaa mi? Kun hundinuu isiniif halaal godhame tahallul al-awwal ja'an warri fuqahaa. Haaya tahallul al-sughraa wa tahallul al-kubraa jettuu wa tahallul al-kubraa jettuu sumaan qabu jechuudha. Haaya kanaan dhugaadha gartee duba gaa ammallee gaala lafzii izaa rameytum jechuudha duba gaa akkanaami. Hayya izaa rameytumul jamrata faqad halla lakum kullu shay'in lafzii jettuuni duuba gaa ammallee kanaan dhugaadha faqad halla lakum kullu shay'in illa nisaa'a wanni hundinuu gartee duuba gaa ammallee dhalaa malee isiniif halaal godhame jechuu saniitu gartee duuba gaa ammallee sahiiha hayya kanaan dhugaadha waqad waradaa jechuudha duuba gaa ammallee وقد أوردته يجون دبقا في الصحيحة وبينت فيه الاختلاف في رفعه ويجون دبقا ووقفه وأنه حديث صحيح لغيره يجون أسقطت دبقا ملي أجتين بينس بدون الزيادة المذكورة زيادة دبتم تسني ملتتم وحلقتم ججون ملتي. Maaliif gartee duba gaa li'anna lahu shaahidan. Hadiisa kana wanni sahiha jenneef, sahihul ghayri jenneef, li'anna lahu shaahidan jechuun shaahidaa jiraaf, min hadiisi Aa'ishata, hadiisa Aa'ishaa irraa, qaalat jechuudha, xayyabtu rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam, rasuula rabbiitiif shittooniin godhe, lihiraamihi jechuun inda ihraamii, bakka inni hidhachuudhaaf deemu achittiin godheef, hiina aharama, yeroo hidhatu saniin godheef, walxillihi, hiikkannaa isaatilleedhaaf garteetti shittoodhaan godheef, qabla an yaxuufa bilbeeyt idaa ramaa jamrata alcaqabatti, hoggaa darbate odoo gartee duuba gaammallee beeytiidhaan hin naannawiniin akkasitti godheefi jette. Muttafaqun alayh. Haaya, gaannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee. وقال الشيخ يجون استدل المصنف، يعني منار السبيل، آية صاحب منار السبيل يجون، بحديث عائشة الذي في الباب على أن التحلل الأول يحصل باثنين، ولما أرقما كنان درا من كنام يحصل باثنين. آية كنام قرتي دوبا كامل من رمي وحلق وطواف وأنتوا sadii taate. Haaya, xawaaf ifaadaa dhaamiti, min ramyin wa halqin jechuma, ramyii fi halqiin argamaa je inni, ictimaadan alaa haadha alhadiis daciif, hadiisa daciifa kana irratti hirkateeti galtee duba gaammallee akkana je jechu. Hadiisni daciifni waa lamaan argama jechuuf deemaami akkanaami وطوافين كن انتاني. قلت يجون وحديث الذي في الباب، حديث بركرتي دوبا عائشة خبابا خيسجر، يدل على ما ذكر يجون قرتي دوبا ملي سلا waan inni jee kanarratti hadiisa reefu dubbannee qaceelche، لولا أنه ضعيف الإسناد كما سبق بيانه، odoo da'iifa ta'uu baate silaa waa lamaan kanaan argama jennaan. وأما حديثها هذا، أمو حديث عائشة خبودا، يعني الذي في المتفق عليه، حديث قرتي دبقى متفق عليه دبانا، فهو يجون دبقى من بعد جمع طرقه، إيغا خلاصا ولك أمني بود، يدل نك على أن التحلل الأول، تحلل دراه ta hiikkannaan duraa jechuudha, taallulli hiikkannaan xiqqoon duraa sun، يحصل بمجرد الرمي، mujarraduma ramyiidhaatiin, ramyii jamratul aqabaatiin argama malee halqiin gartee duba gaammallee daciifaa biran jirtu jechuu kanna je. بمجرد الرمي أرقم ولو لم يكن معه حلق، لقولها جتشود وحين رمى جمرة العقبة توقا دربتون وقسين قد جت. وقد اختلف العلماء في هذه المسألة والأبني جرا، ولا شك أن الصواب، دبين صوابا، إسان قرتي تحلل وعلمان أرقم جور مقام زمن إمام الشافعي هايا، ولا شك أن الصواب، دبين دقانا، ما دل عليه هذا الحديث، waan hadiisni kun irra qaceelche gartee duba gaa يحصل بمجرد الرمي jechuu saniitu gartee duba gaa kanaa sawaabaa jedhe. ولا معارض له، معارضا قبو. وقال الشيخ في الصحيحات وفي الحديث، يعني حديث عائشة المتفق عليه سنبانا، دلالة ظاهرة على أن الحاج، نمتج حجي ملي، يحل له برمي يحل له يجون دبقى برمي جمرة العقبات ما هي الفندق أبو إيه؟ يحل له يجون دبقى برمي جمرة العقبات، وإساف لالني قرأما متى جمرة العقبات دربتشونات، كل محظور من محظورات الإحرام. Cuftummaan gartee mahzuuraa waan dhoorkamee, waan hajjiidhaaf jecha dhoorkame hundi isaaf halaal ta'a jechuudha. Eenyu malee? Kanaaf إلا الوطء للنساء malee، فإنه لا يحل له jechuudha duba gaammallee بالإجماع isaaf halaal hin godhamu waliigaltee culamaa'iidhaatiin حتى يطوف بالبيت. ولكن الصحيح، أمو دبين صحيحة، ما أفاده الحديث. وهو مذهب ابن حزم في المحلى جي أبوليسو آية كذهون آية قرتي دوبا أما اللي تحلل قرتي دوبا تحلل يحصل باثنين، يحصل باثنين يجو ولمان أرقما جنة قرانا درغو غابا مزما إمام الشافعي لا آية سنيمتي قرتي دوبا يعتمدون على ذلك ذاك الحديث الضعيف، حديث ضعيف ذنرت كتنيت كنجا. والصواب يجور دوبا ما في الحديث الصحيح دبين صوابا وان حديث صحيح خيسجن من أن التحلل الأول يحصل بمجرد رمي جمرة العقبة. إيه مجرد ما رمي جمرة العقبة آت تحلل درا أرقم، ويحل له كل شيء من محظورات الإحرام، ويحل له به يجون أما اللي رمي جمرة العقبة سنين إساب القنامة كل محظور من محظورات الإحرام. شفت محظورة محظورات إحرام الراتيت هندي على القنامة يجون قال لي ما تدري هاي دريسته قابلة تلشته ما أنت من أيسته يقولون. وعن ابن عباس رضي الله عنهما هاي دبين كرد بتيتي من واسي قابلة زوية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس الرائنسي وديس طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو حديث ضعيف كنجو نتدرانو بعد جمع طرقه جيشين ايغا خرا هدو اما خرا سا هدو ولك امني بودا اكنا جنين دوغا رغته دو مقام وبهذا يتبين جايني فالله خين يجد أن أدلة القائلين بأن التحلل الأول يحصل بالرمي وحده غير ناهضة، لأن الصريح منها غير صحيح، والصحيح يدل على خلاف يجون دوكا ما استنبطه، ثم إنه مخالفة لفعل النبي صلى الله عليه وسلم، والأولى والأحوط ألا يتحلل إلا بعد الرمي والحلق جابر تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولأن العلماء أجمعوا يجون على أن التحلل يجون بعد الرمي والحلق تحلل صحيح إجماع جرجان، لكن من تحلل بالرمي وحده يجون دمك فله صلف إجماع سجر نمتج رمي يوهي كتل نما سدر دبرينك أبدا لما تقدم عن عمر وعائشة وأم الزبير قناته جرقون دكرته دمك رمي قفاني قلته دمك هاي كتل يجون غنى جنبونيزو. ها. وعن ابن عباس رضي الله عنهما ما هي؟ أنا إني لبت رأسي وخلقت هدي فلا أحل حتى أنحر نبي كريم. إني قلدت هدي. إني قلدت رأسي إني لبت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنحر. فلا أحل يجون أنني قد حتى تعللا كامل اللينتا. سنمو يخا ورغرتي وريغ اوف قفرت اللينتا هغرتي دوغا انا حيتي دو كنت تعلل الاولين غرتي دوغا مل كزيمي فلا احل يجون غرتي دوغا مل هني كدو اني غرتي دوغا مل حتى وسامان الرج اسكا وانت اورما غرتي دوغا ورا وريغ اومن خاجي في عمره ولكن ديسنجو سانكي سانيهو خيستي قرتي دوبا قامل دوفي يجتو سنبيان سو خيست دوفي مالي وانت بيان قرتي دوبا قامل رمي وانت تحلولا آية كان لقانا قرتي دوبا قامل ساني دوفي وخاو خاص بمن يسوق الهدي يوم جيني بنقول آية خاصين ما قرتي دوبا قامريكا وفوتي يقولون سنة حريرا نحريتو تكندا ما جتن. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم يجون قال دوبا من نبي ربي قال نبي ربي نجي ليس على النساء يجون قال دوبا كان قال ليس على النساء يجون على رتوان تانج حلق جتون قال كان قال حلق جتون كان تان موج وإنما يقصرن جتون هادنان تان يجون قرتي دوبا ليس على النساء. Dhalaa irratti hin taane halkun jechuun dhugaadha garteetu. Mataa haaddachuun irratti hin taane jechuudha jebboleessoo hajjii keessa baana gaa'e. Mataa haaddachuun gartee irratti hin taane jechuudha haaddannaan nusuka hajjiitiin jenneere dalagaa hajjiitiin jenne khuzuu annii manaasikakum jeen dhalaan kana keessan seentuu jechuu kee gartee duba gaa hime. Haaya kanaan dhugaadha gartee duba gaa ammallee maal jettanii. وإنما يقصرن. وإنما يقصرن jechuun isaan ni gaggabaabsatan malee duuba gaa ammallee gaa haaddannaan irratti hin jiru jee. رواه أبو رواه داود. أبو داود jechuun Abuu Daawudiitu hadiisa kana odeessa jee. بإسناد حسن. بإسناد حسن jechuun sanada gaarii ta'een isaa odeessa jechuun agartee duuba gaa ammallee. Haaya sanada gaarii ta'een isaatu odeessa jechuudha jebboleessuun kana. Haaya kanaan dhugaadha ammallee egaa akkas jettaniin sanada gaarii ta'een isaa maali gartee Abuu Yacquub Almadanii kana keessa wal dhabni jira. Maali gariin namaa gartee duuba gaa siqaadha je'eetiin gariin namaa daciifa je'een. Tanaaf jecha duuba gaa ammallee kanaan naanaayee tanaaf Hasanirraa Hasaniyyummaa irra gabaabbate jechuudha. Hadiisni tanaaf Hasaniyyummaa irra gabaabbate jechuudha. والحديث يجون أخرجه أبو زرعة في تاريخ دمشق يجون دمك عن ابن الزبير. آية دمك عن عن عبد الحميد كان دكانه عن عبد الحميد بن جبير قال جدون إنه أخبره يجون عن صفية بنت شيبة قالت أخبرتني يجون أم عثمان بنت أبي سفيان عن ابن عباس جدون مرفوعا به يجون دمك وقال لم يزن هذا الحديث يجون دمك هشام إلا هشام بن يوسف يجون دمك من ولا أراه يجون آية ولا يجون دكان دمك ولا رواه إلا يحيى بن معين يجون دمك كذا قال وذلك يجون دمك من على ما أحاط به علمه أنكم دندك جنة آي وإلا يجون فقد توبع يجون ابن معين قرتين دبقى متابعة كتجرة وقال يجون دبقى أبو داود في سنده يجون حدثنا يعقوب آي كان نقانا يعقوب البغدادي يجون ثقة يجون حدثنا هشام بن يوسف به يجون وأبو يعقوب هذا يجون هو إسحاق بن أبي يجون رقان أغرتي دبقى مليكا إسحاق بن أبي إسرائيل جز إسحاق إسرائيل أسكباب إسحاق بن أبي إسرائيل وثقة كما قال أبو داود وغيره يجون وقد تكلم فيه بعضهم لوقف يجون دبقى ملي في القرآن وتارك يجون دبقى ملي لا يضر في رواية يجون دبقى ملي دبقى لما تكرر يجون في المصطلح ومن هذا الوجه أخرجه ليجون دبقى ملي مخلص يجون دبقى في جزء منتقى آية دبقى ملي في جزء يجون دبقى منتقى يجون في جزء المنتقى يجون دبقى ملي من طريق إسحاق جينا كزيتني وقوايا متابعة وخنا بيان سورة ديما حديث کرتے دبقى ملي متابعة نان کرتے دبقى حسن يجون عبدي ولما غلطوغا أيه حديث الرمال أركن يجون دلامتا هادچون حرام يجون الرا أركن يجون دلامتا هادچون کرتے دبقى ملي حرام يجون الرا أركن حديث بلا خيزتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تالك المرأة رأسها متى سينا مران کرتے هادچون رانی لورک انما كان مران کرتے ایک تک قدرتے خلاص کرتے دبقى ایک انصار را کرتے گرم الرادات والبات آیا متا سیدا ہاتچون را کرتے دبقى ملے را دور کے جو گافا انصارا کرتے دبقى گافا کشینا ہوگار علتے زن اران ہادا مجچو اننو خنن جریج کنے دام کرتے دبقى خن دور کے ایک نسائی تاتے دور کے ملے ایک مرآ تاتے ایک گد سنی دور کے ملے خن عموم سنین ولن فرتو یچو دیمگا بنے زہیہ مال جتن تمتو یو تاتے مال جتن irraan dhumuu tamattu'ee fa'aa taate moggula moggaa eenyu tamattu'ee yoo taate waggaa lama cirtuu jechuu kayne wanni isin cirtu maa kharaja waan gabbaa'e achirraa murti malee wayii gubbaa kanarraa hundee murtiidha isin waan gadi ba'ee bar waa xiqqoo fiinxarraa murti tafsiira malee dhalaa irratti dhalaan tafsiira malee waan biraan qabdu jechuudha waan achirraa gartee fuudhamee achitti gabbaa'e fiinxa gadii. Inta gatii sanirraa ibar waa murte. Aya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. Mataan rifeensi mataa hundaatu achi dhaqeemi kana gartee duba gaammallee irra deemtee mataan gabaabsadhe kan jettuchiis walakkaa tanaas kanaas akkasitti murtee. Aya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. عبد الله بن عمر الرئيسي وديس ربين الراها جالتهم مؤجا. أن العباس بن عبد المطلب. أن عباس بن عبد المطلب ججون دوبا ملي عباس بن عبد المطلب جه. استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم ججون دقانا نبي ربي أكانا دقانا نبي ربي رأي مقافته جه. هيا بيته. كأنان دقانا أمالي كس جتنين أي بيت جم في أي بيت برو خيزت دوبا نبي ربي أي مقافته جه. بمكة. بمكة مكة بلو خيزت أي مقافته. ليالي. ليالي من أنجتون أيما هلكانو وانسلا من بولانسان هلكانو وانسلا من بولانسان قرتي مكة بلون أي مقافته جه. من أجل سقايته. مالف من أجل سقايته وباسو ساتي جتشا إلى الراتو هي قتي دوبا إلى زمزم الراتو هي نما وباسو ناف جتشا دوبا أي مقافته جه. فأذن له. فأذن له جتشون دقانا قرتي نبيين أيما قريب جتشون جبونيسو. متفق أكلنا عليه. دقانا قرتي قافو مدراتو قرتي دوبا قامل نما أباسو وراجينا كان أباسو نكبن وانت إنسان تكبن. يكان دقانا وكانت السقاية من مآثر قريش يتولاها بنو عبد المطلب الناس قافو مدراتو نمو قودك أبا وقالوا في خدمة وأباسو دا بشان أباسني قرتي خنا توني قرتي دوبا قامل تسانيتي نم تقو دران سينو موجد تنام عباس خانه قرتي دوبا قامل فأذن له جتون نبي ربي هيا قدي في جنبونيسو. متفق عليه. بخاري مسلم ترون ولي قريتون جنبونيسو. أما دي زغن الرحمن أركن إدان قرتي دوبا قامل ليغا مكة را قرتي دوبا إدان قرتي دوبا قام من الرا مكة بلون إدان نجريتون الرا أركن جون جنبونيسو. أدخل قرتي دوبا قامل لي ترخيصا نرخصه سلام من بلو واجب خذوا عني مناسككم جميل رسول لك التهجي قول عليه الصلاة والسلام من قليج هنگا من قليت قرتي دوبا قامل لي واجب جتشون قرتي بيبرسيس أمو قرتي دوبا قانمتي حاجاك أبو حاجان أفجتشا إدام من بلو ديفتي قرتي دوبا قايو ديمتي هما سرتين جراني جتشو واقلو سرتين جرو جتشو. وعن عاصم بن عدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. خنوا نملي قرتي خنوا وكلا نيجو نما سلاهم وللرا بلو خيزن تو توكلي وانجرو هاتاو مو رمي جمران آما خيزن نما وكلا چوني دتبدي فيا دبيو أباس من تاو بلو دتب رمي جمران آ خيزن نما وكلا تي براجي من مقدا هاجت آيا ما جتن. وعن عاصم بن عدي. أموم مغا حديث توكيل الرافونة تمكز جنة مالك أسكيزة تويتر بنين. وعن عاصم بن عدي جدون عاصم بن عدي راين سيوديس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بربي مو رخص جون بقايس لرعاي لبلي لرعاة لبلي جون نقالا ورقالتي سوف جتونا قال حجاجا وجانون دينو قال يا أمير قالان دفيبر قال لي قرتي ولي دفنان هتمات قال yoo namni miliyoona lama ta'e egaa gaallinis gartee duba akkasuma miliyoon 2 ta'ami. Akkasimi gaala gartee warra gaalati suuftuu maqaani baqqaayisa jee. Bilbeeytuutati jechuun dhugaadha buluu keessa ni baqqaayisa jee. Amminan jechuun dhugaadha minarraa bakka biraa buluu keessa ni baqqaayiseef je kamminan bulle. Ammallee minarraa bakka biraa buluu keessa ni baqqaayiseef jee. Yarmuuna. Akkanaan minarraa bakka biraa buluu keessa ni baqqaayiseef yarmuuna wahum yarmuuna jechuun isaan ni darbatan. Yogguu bakka biraa bulanii dhufan san ni darbatan jee. Yooman nahari. Yooman nahari jechuun guyyaa iidun nahariidhaa darbatan jechuudha. Guyyaa iidun nahariidhaa darbatan. Guyyaa iidaa gartee guyyaa iidaa kaduraa san dhufanii darbatan jee. Summa yarmuuna alghadaa. Summa yarmuuna alghadaa jechuun ammallee كأنها دقارة قد. Boruus achi bulaniituma gartee duuba gaa achi bulanii summa yarmuuna algadaa eeganaa duuba gaa boruus duuba gaa ni darbatan jee. ومن بعد الغد. ومن بعد الغد eega gartee duuba gaa boruutiis gartee duuba gaa ni darbatanii je inni kana maal fakkeesse ma achuma taa'aniiti yarmuuna yooman naharii darbatan summa yarmuuna algadaat ammaas ni darbatan achi jira achuma jiraatanii jechuun ta'uure. ومن بعد الغد اسكرتين دربتني يجي حديثهم قرتي دوبا قامل معنا سا هدو درين به هدو درين امام به يجي هاي حديث قرتي دوبا قا إسا بيان سيتو جرا خبيرا هاي كان دوغان قرتي دوبا قامل هاي حديث قرتي دوبا قا لفظي حديثا مال هاي كان دوغان قرتي دوبا قامل كسيه حديث ابن عمر قرتي دوبا قام قال آية استاذن العباس وجون آية كزين قرتي دوبا قام آية ويجمع يجون دوبا قام في يومين يجون ويرمي يجون دوبا قام يوم يوا كزين معنى حديثا كيجون جان يرمون يجون دوبا قام يوم النحري دربتا ويرمون الكنامي قرتي دوبا كنامي آية ويرمون الغد يجون بروفيس أرؤم دربة آية كنامي قرتي دوبا ومن بعد الغد فيس أرؤم دربة يجج ويوم عيد النهر نا خنا رفاني خاني قرتي دوبا كامل يرمون يوم النحري دربة رمي قيا لمات ماس ولك أبن ججو رمي قرتي دوبا كامل آية guyyaa lamaati ka'ee gartee duuba gaammallee wali qaba. Maaliif yaadiin ibnu Umar eessa jira gaabbolo isoo kana naa hi dabre kan Umar naannoo kanaan jiru. Kunis ليومين. Eh? ليومين. Mee narraa dubbisi. Liyoomeyniidhaaf darbatan jeema. Mee liyoomeyniin booda dhufaasa. Sirri jira gaa sirri jira sayidaa adeemu jira if cinqineemi. Hiignuun. ليومين. Liyoomeyni jechuun dhugaana guyyaa lamaa fi darbatan jechuudha jebboleen. Yarmuuna yooman naharii darbatan. Summa yarmuuna alghadaani darbatan. ومن بعد الغد في darbatan jechuun. Liyoomeyni jechuun dhugaana gartee guyyaa lamaa fi darbatan jechuudha jebboleen kunoo kan hin barbaadu kanaaf. Waa kanaami qaala albaaniyyoo fil irwaa jechuudha duba gaammallee. آية ولفظ يجون ابن الجارودي وهو يجون دوبا قام رواية لأحمد. آية ثم يجمعون كان دغانا ثم يجمعون جه. ثم يجمع رمي يومين. آية كان دربنا قيا لما ولك أبن. ثم يجمع رمي يومين يجون دغانا دربنا قيا لما ولك أبن فيرمونه في أحدهما. tokko guyyaa lamaanii keessatti darbatan akkana jechuun laa ثم يرمون الغد boruu as jiraataniituma darbatan guyyaa idatti aanu ومن بعد الغد في الأرم darbatan jechuudha يجمعون jechuudha رمي يومين في يوم واحد darbannaa guyyaa lamaati guyyaa tokko keessa wali qabanii guyyaa uulaa ayyaamu tashriik keessatti ومن بعد الغد darbataniiti kalaan gartee duba tika gaalaa kutan jechuuf deemama. فارمون في أحدهما يجون دوغا قال مالك جتون ظننت أنه قال آية دوغا من كأنني في الأول كيس دربة جتون وقال أحمد عنه يجون دوغا من لآخر يجون دوغا منها ثم يرمون يجون ومن نفي ثم كنام يوم النفر يوم النحر يجون يوم النفر يوم النفر. آية ثم يمنون يوم النفر جابر كينيا كسوة آية كنامي كينيا سنما جامي. آية ومن بعد الغدي ثم يرمون الغدان دربة ومن بعد الغدي في سن دربة ججو ومن بعد الغدي في سن دربة ججومي ولبعد الغدي في سن دربة الرمانتان لا لا ديني وني تقول ونقول يرمون الغد ومن بعد الغد إني دربة يوجن وياون داو ثم جراتا جتون ثاني. Saniifuu gartee duba gaa riwaayaa biraarraa fuunee summa yarmuuna alqadaa ni darbatan. Wa min ba'di alqadii fi ni darbatan yajmacuuna ramya yoomeyn. Fi uulaa ayyaami tashriik keessatti gartee duba gaa ammallee darbannaa guyyaa lamaa wali qabanii jechuudha. Ma'anuma isaatu baree akka tokko. Liyoomeyni jechuun ammallee guyyaa lamaaf darbatanii jechuudha. Ee annahum yajmacuuna ramya yoomeyn. Darbannaa gartee duba gaa guyyaa lamaati wali qaban jechuma jee obboleessoo. Haaya liyoomeyni jechuun dhugaadha yajmacuuna ramya yoomeyni. Ramii gartee duba gaa ammallee guyyaa lamaati wali qabanii jechuma ta'a jedhe. ثم يرمون. ثم يرمون eeganaa ni darbatanii yooma nafri guyyaa gartee duba gaa ammallee fe'annaadhaa darbatan wilii gaala daggalaa fidaniiti namuu fe'achuuf deemaami guyyaa gartee duba gaa deeminsaa darbatan jechuun. Qaala Ibnu Hazmin fil Muhallaa, Ibnu Hazmi gartee Muhallaa keessatti maal jee? Waman ramaa jechuudha yoomeyni summa yooma nafri walam yarmi jechuudha duba gaa saalisa falaa ba'asaa, yoo wali qabee deeme waa hamtuun hin jirtu je. Waman rama saalisa jechuudha duba gaa fahuwa hasanu. Burhaanu dhaalika jechuudha duba gaa qawluhu ta'aala faman ta'ajjala fi yoomeyni akkas jeenin. Sheeyni hoo Albaaniin akka je wayajuuzu lilmaczuuri an yarmiya fi lleyli, halkan keessa darbachuun nama uzrii qabuuf ni baqqa'aa je. Halkan gartee duba gaa keessa darbachuun kan guyyaan ta'in silaa gartee duba gaa jamratul aqabaan guyyaa iidul adhaadha yeroo barcaatitti darbatam, yoo hanga halkaniitti illee booda aante ifcal walaa harajan jenneeni ni jiraa jen. Ammoo warri maczuur ta'e halkanitti illee gartee duba kanaami hanga halkaniitti hiisee illee yoo darbate homaan qabu je. Wa an yajmaca ammaas wali qabuullee ni jira ramya yoomeyni, darbannaa guyyaa lamaa fi yoomin waaxidin, guyyaa agartee duba gaa tokko keessatti wali qabuun aya kaanaan dhugaadha arte wali qabuun gartee duba gaa ni jira. Laa yabiitu fi minan jechuun mina keessa kan bulle haala ta'een jechu. Lihadiis Ibnu Cumara qaala istaadana Alcabbaas ويجوز للمعذور ألا يبيت في منن وأن يجمع يجور دبقا من في يومين، يرمي يجور دبقا في يوم واحد، وأن يرمي في الليل سنما. آه يا مال جتن. رواه الخمسة. رواه الخمسة jechuun jara shananii baasen hadiisa jee. وصححه الترمذي. صححه الترمذي jechuun dhugaadha gartee Tirmiziin sahih jeeni jebboleessu hadiisni sahih. وابن حبان. Naan dhugaadha وابن حبان jechuun Ibnu Hibbaan illeen sahih jeen jee. وكذلك jechuun duba gaammallee kanaami. وكذلك صححه الشيخ الألباني jechuun gartee شيخ اللين كانوا صحيح جين دين قل هاي دين صحيح أو جان كنا ما jechuun جبولي معذور gartee duba gaammallee إذا خذوا عني مناسككم jechuun san keeysan seenu jechuun mabiinni gartee duba gaammallee mina أهل عزارا راني خفا jechuun. أما لهم من له عذر خاص كمريض نقل للمستشفى خارج منن akka gartee duba gaammallee namticha gartee duba gaa dhukkubsatu minaa alatti wal'aanameeti oo muraafiqi mariidhi yookaan namticha gartee duba gaa dhukkubsataadhaa wajjin deemu oo man lahu jechuudha duba gaammallee ahlun bimakkata yakhshaa alayhim yookaan nama warra makka dhiisee gartee duba gaanii hadiyyaawanii sodaa wanahu haa'ulaa'i faqiila yuqaasu alaa ammallee alaa ahli siqaayati bijaamicu l'uzri fi uzriin gartee duba gaa tokko ta'uudhaaf jecha ya gartee san irra qiyaafama jebboleessoo kan. ثم يذهبون يجون دوبا. أما الرعاة فإنهم يرمون يوم النحر مع الناس ثم يذهبون يجون للعب إبلهم، فإذا عادوا يجون دوبا يوم النفر رموا يجون عن اليومين الهادي يجون دوبا مليكا 11 و12 ثم يرمون يوم 13. إني جمعي خدراتي متي قرتي دوبا ملي خدرا خيستي متي أولى يا متشريكي متي قرتي دوبا ملي قيا لما فادا guyyaa sadaffaa kan yaamu tashriik san keessatti jammii godhanii dhufanii jedhi waa reefuu san jedha jedhu. Haaya teenyota duraa tanaa irra jabdu gaa'e. Haaya. وعن أبي بكرة رضي الله عنه. جدا الله سبحانه وتعالى أعلم.